Ashama jira jirtu urdu fira channel ikana undi kisana kan faya kisani anjira galata rabbi safa galatu naga kuda isenis baga faya tatani arras video toko kabat dedu fejira hunda baga faya tatan an naga ku anjira sinje chubar bada video reaction ni toko kabat dedu fejira video tiba shannan tani fi simbo harta jadi yadu baka toko tika bi iseni video dedu fejira isino jinkin kisana angat umay lalu kufa jalka bagaru namo nyamma kalati channel ikenya ati uftan anjala anjira ma channel ikuni mo kingi jala da channel ikana fara tatan amma subscribe buat mati kau tidak pada bahasa nama di semua aku masih subscribe buat tadi malah tuh bila sana tuh tani oleh ragu tadi video yang gue angkat di suka kasih beragau gue cuni dan dia sendiri jadi kalau gue rohun dikenya tuh video tuh like gue nih nanti tuh lah undikenya please like gue dah sini jauh coba berbeda unda aku video yang kabar tadi fe tesina ufu mega rumah video kabar tadi fe Ajaiba ya bilaga, ajaiba bareduma. Ajaiba ya midaga ajaiba bareduma finje chart entali kulladimte undafu ah manjetu shi ero chigara galte fa manjetu imbareda zinjira me video la matati sinaufu Lakin aku tidak kau menyusup bisa tiba-tiba karena malah dah dan dia tercitrat hebat itu ayat itu terbaru. Unda pun dan dia sama zar mazar jenaka garuka nama gudah hati fakar unda pun. Nih dan dia sa video tanu. Nanti bekum sangkam, abeng yang kam ni oromo tahunkam. Abeng yang kam ni oromo tahunkam. Maybe I don't understand this. You're changing, I can't stand it. Jolitin nanti tol tita. Kalau kabin yang kapan ni malgu ta, malgu cama kau romo bati diminta. Karena aku kabin yang kap dua tadi, kajil ta. Kau tu tak sah di stevi. Unda aku, aku kena kasih kap na. Maaf aku kerja angda rumbi aku malay je cici ko nulfata, nulfata ya sama. Walau nak ban ilmaf barisi. Hati garu ya kurma ko, kurma nama. Anak baki naragate dagu ama oji bulti likin bande akka kumawa kotakte ema ananya te akka tu nambar badu nangga batu tabe melate kombetu ya ilma ko sinabaru zivana wa malefa agotatu jire nyike jumbo biva Bajan nani zita tolu jirula fa Roma nyatu rugi kufi adu safa Mana keti na kita ibi pepso fa Anoma yu anda kiko ga ya bira fa Makasi dawu nanaga Aka makabre ema ke yu maltu ka Kavda jaru embastari dawu demta Buddha tulmako warre jibu daimata Abenya ke nunda cali tapi kita anomayu sangga kurburin tau kita mana abga ke kote bulara ilma ko galma ke ini rambat Garana manya tu bayi barifami isa karadima na fakati sa gali karadima yukadis mucasa
Kara deemaa fi hin jedhu wayii sagalee nama sanaan itti fakkaate garuu baay'ee katabame miti baay'ee gara nama nyaata wanticha. Maali biyya sanitti uffata uffachuun saalfidha natti fakkaate uffata dhedheeraa kan uffachuun saalfidha natti fakkaate hundaafuun taluu waan jettu ishii xuruu jirta. Akkas amma hafte sana yookaan ofitti maxxansiitee jirtu sana ishii sana otoo balleessitee nuti tolaa mee viidiyoo itti aanu sinaa dabarsu. Ogalaalee tiyya farda siidaa kaatanii siidaa dabalee suurri ogalaalee tiyya. Barree turee buutuulee ogalaalee tiyya waddeessi jiraa gubee amboraa calaqqisi narraa fagaatte jedhee si yaaduun kiyya yoomamne. Maada nafee maada nafee maada nafee aga daanee maada nafee. Kichuu kana gashee hin geessu laalame maanni waan of duubatti baattee jirtu kun immoo kan keessuma immoo kan nama lamaati lakki kun immoo nama lama biyyaansa nama lama yoo xiqqaate jechuudha yoo guddaate nama sadi qaqallaadhaaf durba qaqalloodhaaf sadi xiqqoo ishee hin guddate. Ni dandeessu dhugaa hin dandeessani baay'ee ogummaatti qabdan fakkaattu Muluu Baqqalaa. Waan nyaate dhugu ani yoo mannabe bareedaa fandammoo si aduun gaggabe bulbulaa faanke kunna hunaachisi waa meena gammachisi. Akkam meena guma farrikee goraanara sayaannikee yoom duuftee tayyama lagarraa barumoo harraa. Muluu artist Muluu Baqqalaa duraan baay'ee beekna malee yeroo nuyi daa'ima turreessanitti baay'ee jechuun kaaseetaa ishee yeroo duraan miimoorii miti kaaseettaan televizyiinii maskootii namaati irraan laalaa turre. Dhiyeenya kana garuu baddee turte biyya ormaa kana deemte natti fakkaatu hundaafuu sagaleen ishee har'as akkuma yurii sanitti jira irraan banne eeguma daa'ima deesse kanaayyuu hundaafuu Muluu nagaannuu jiraadhu si jaallannaa siin jechuu barbaada garuu sagaleen kan kee tokkoffaadha ammayyuu ammoo osoo waan ta'e wayiin hojjette namatti tola. Egaa hordoftoota keeyyaa viidiyoon har'aaf qabadhee dhufe kana fakkaatti akka itti bohaartaniifitti bashannantan abdiin qaba. Laalaa jiraattan taanaan yookaanis immoo isinitti toleedha taanaan laayikii godhaa sabiskiraayib namoonni gootis sabiskiraayib godhaa maaliifi na fayyada waan ta'eef hundaafuu nagaannaa ta'a akka viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaannu turaa.